Oduu dhaabaati. Namni ajjeesisiise ammoo ijoolleen Tuulamaa yoo jala kana jiraattan shamarran Shawaa namni mucattii teessan ajjeesisiise Mubaarak Musammaati yoo mucattiin tun biyya galtee duute. Wallahi Mubaarak Musammaati namni mucattii teessan ajjeesisiise. Namni gargaarsa guurree mana ijaarree itti galchinee ajjeesuu qabna jedhe Mubaarak Musammaati. Sagalee kana ol kaayadhaa waraabbadhaa. Boru afarsaan maal jedhettanii Mubaarak Musammaati namni boonii ajjeesisiise yoo duute. Ijoolleen Harargee nama ajjee shamara ajjeesuu irratti irraan deebitu. Wallahi dhuguma sin jedhan shamara ajjeesuu irratti ijoolleen Harargee irraan deebitu. Dheengadda mucattii akkas bareeddu san asiidii fuulan naqanii puxuxxuxii isii kaayan jechuudha. Wallahi namni mucattii tana mucattii warra shawaa ajjeesisiise yoo duute Mubaarak Musammaati. Na amana. Wallahi na amana. Yoo duute jechuudha. Ajjeesuuf barbaadaara gurbaan. Mucattii sagalee ta'aa sagalee irraa baraara. Mucattii yoo danda'ame kara qaadii haa deemtu yoo mara dadhabamee dadhabamee jedhe ammootu yoo mara dadhabamee dadhabamee jedhe ammootu namuma biraa haa laallattu. Dhugaan jennu kan. Warra shawaati anchi? Wallagga. 4:30 deemu Wallaggaatti warra Afuriif shawaati. soddomni dirqama Wallaggaa yaa farsoo. 4:30 guutuun isaa warra Wallaggaatti naama. Ara Wallagga miti shawaadha. Ta'us garuu Shawaa rakkoo eessa? miti. Shawaa eessaati? Baha kaa. Shawaa baha Sagalee bakka kam? jira farsoo booddee seena ishee. Bishooftuu Okay. sagalee wayiitu jira. Eshi. Deebi nan deebi'a ishee. Eshi eshi eshi. eshi. Warra 4:30 kanan sodaanna nurraa suutuma gad bu'a. Rakkoodha yaake. 4:30 kun rakkoo mataa isaa qaba. Dhuufuun nu qaba gidee afuriif qo'imee gurbaan kun homaa ergate. Homaa ergate. Viidiyoo baasii. Farsoo Oh, akkamii Ali, habibi? nagaa Nagaa jirtaa? keetii? Fayyaadha? Nagaami? Wallaahi jirra alhamdulillah. Homaan jennu. Baga jiraadha. Eessa taati? Dubaayin jira. Dubaay jirtaati? Ee Maaliif intala booniyya kana qabdanii nurraan inni Dubaay jirtiimi? Dubaayin jirtu siin Beeruutiin moo gara intini Omaanii jirti? Gara Beeruutiin himaa. Ahaa, mucattiin gara Beeruutii jiraannan edaa dhiirri safara san hin jiru kanaaf gubatte. Gara sana jirti bar. Innan jedhu. Wallaa naannoo dhiirri jiraattu jiraatte qaata salamte mucattiin. Ijaazaa torba fa'a buuti. Dhugaa rabbii siin jedhe ijaazaa torba fa'a buuti. Wala mamma Wayi yaaduu innan quban qabdu. Wayne innan wayne jedhu. miskiin. Qaadii eessa jirti rabbii jedhee jala barreessi qaadii eessa jirti nutti himsitu lafa isii beeka. Qaadii eessa jirti? Barreessi qaadii. Fokkataa fuulli isaa hudduu afarsoo fakkaatu yoo hin barreessin. Barreessi. Su'uudii jirti jedhan. Bahareen jirti jedha kun. Bahareen Bahareen Suudii miti gara Bahareen yookaan Beeruut. Garam jirti abboo qaadii barreessi. Namicha lukti lamaan jala wal jala tarte yaa akii kan. Su'uudii jirti. Wallaahi Su'uudiin jirtu. Suudii jirti. Suudiitu jirti afarsoon achi silaa gaha godheeka. Bahareenni Bahareenni. Hojii keenyaadha. Ee sarta abboo Innan namicha jedhu. barreessi jala kana bakka isiin jirtu abboo namicha kanallee yaa akii malaaxaa dadhabne. Qaadii barreessi. Nuti asii sababa isaa namaa wal lola bakkuma jettiin jirtullee nutti hin himu. Namicha akkanaan agarre yaa akii. Kabdul kuduur jettiin arabni ka akkasi. Kabdul kuduur kabiisul kabbis jettiin. Ishi. Okay. Eessa jirti jettee atante ko ito ati Dubaay jirta koo gabbat Dubaay. Ajandaa maaliif warri Dubaay kun maaliif keessa gala hattoota? Si waa'ee birrii hatuu deema haasaa. Waa'ee birrii hatuu haasaa hin jirru nuti waa'ee daabboo namni wal jalaa hatuuti. Nuti waa'ee daabboo namni wal jalaa hatuu haasoo inni dhufee waa'ee birriiti ka haasa'amu kan Dubaay. Birrii eenyuun nyaadhamee eenyuun jalaa birriin baddee haasofna malee waa'ee daabboo keessa maaltu isin galche warri Dubaay. Bareeddu Wayyaa farsaa. eessa taate? Ani Saawudii jira. Okay, it is normal walla maafi normal? Mana maafi normal. Waan normaalii jedhamu eessa jira? No, it is normal. Hazaa mushkilaa moo normaala wanni jedhamu hin jiru. Kottu gabbii kaa gadhaa normal hin ta'in maal godhu Afarsaa asii qoy mee qoy. Kottu Qoy gabbii. mee aduu. Ishi, itti fufi. Wanni ilaal. Osoon sitti nu odeessin gadi na buusu edda. Na yoo odeesse. Jechuun isin bara amma mallaqa bara amma guuranii fi qaadii bira deemu heddii qaadiidhaan ammayyuu walii dawwalanii muudiif akkana godhatan malee qaadiif Kottu siillee hin bareeddu kottu kottu gubbee bareeddu mana kana kottu gubbee. It is normal yoo taate haasa'uu dandeetta. It is normal yoo hin ta'in maal na fayyadaan? Kabis kudur. It is normal walla maafi normal no maafi normal jette amma waa'ee qaadii fa'aa haasa'u. Normaalii nama ta'e turra haasa'a. Nama normaalii ta'e daabboon isaa alara. Shamarran amma booda ganaa daabboo alaa qabda ittiin hin gaafatinaa. It is normal no it is normal. Ofiin bulaa. Ofiin bulaa. Namichoo kun shabakaa iyyuu hin qabu yaa'ii. Rakkataa rakkataan ganda baadiyyaatti dhalate. Kan dirree qooyi si galchaa tursi takkitti eeyyee kottu deebi'i. Qooyi mee caalaa kee. Muniir qaadii nuu qabuu dandeetta birrii walii guurree qaadii ajjeefna. Achi No, irtaa ani no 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 biyya biyya Poolisii namaatti ajjeesuu hin dabareen dandeessu. dubbachuu Biyya namaa danda'an nama ajjeesuu hin dandeessu. dabareen Eeruu yoo kenna. kennite pablii godhutti itti gaafatama kun ana Habashaa nam shanii ta'emi akka qaddii kan Eh? nam shanii ta'e hin beekan. San ana amma sanii miti. Maal ni Yeroo himne laal waan tokko jira doo ati amma ati hafarsa Ani ati qaadii qofaa kana miti. Ani ati irra laalu dhiisi rakkoon qabu ati irra laalu. Amma sii miti. Yeroo Qaadii laal kan nuti hundumaa laalta shamarri jennaan shamara la shamarri shamara shamarri shamara shamara ganda kiyyaa shamara maarree miti shamarri kabajaa takkuma. Yoo akka Yaa. salbannes akka Islaamatti yoo salbannes akka Oromootti. Tana jala sararri siin. Ati waa'ee Gizee nama Islaamaa gandi fi tahe isa abboo obsi uummatuma gaa. waa'ee amantaa Na nabi uummata dhaggeeffadhu musliimaa yeroo kana nama la qabsan. ani ati atii fi miti ganduma hundatti hin siima akka Waa'ee Oromootti. amantaa keessaa baase diru baay'ee baase No waa'ee amantaa amantaa. miti na dhaggeeffadhu no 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 nimicha dullachaa fuulra cabsaa irra jirta anas sitti hima obsi. Yeroo gadda kee taate irratti cabsita. Yeroo ganda namaa taate waa hafarsita. Gaafii tana qofaan si gaafadha. Galatoom ulfaadhu. Dhageeffadhu takkittiin Eh. isii ganda Barboo kee Munir maaf Munir ulfaatee haadha na bira faatee geesse dirree dubbata. haadha faatee dillee tu mijiyyoo pootti godhee normaal jee pootti godha barra qishinaa. Noormaalii Habibi. miti. Akkas ta'uu hin qabu kun sirrii miti. Dhaga'i. Maaliif Poolisii gaafa mee takka keeti dabaree naa gaafa kennitaa? layyiitti gabbaadha sanne Naa hafarsaa dhageeffadhu. miti jedhanii maaliif Maal akka Dhaggeeffadhu gaafa maxxansinu gaafa keessan maa wanta hin jedhin. Gaafiin isin qaba. Jara Gaafa sagaleen layyiin koo kiyya gabbaate dhaga'amaa maaf mee hafarsaa oduu turtan isin? waa'ee gandummaa Uummanni keessan keenya muka takka narraa yaada kee cabsee dabarfadhee gaafa baafatu dhaga'i. takka dabaree naa Amma kennamee gandummaa keessaa ba'a. Wallahi hafarsa No no dhageeffadhu no na dhaggeeffadhu. Amma dhageeffadhu jara Bakka keenya isin qaataa murtee isin isin dhageenya uummata waluma jalaa qushaasha wayyu. intala dhageeffadhu daa'ima ani kushinaa uummata keessa kaayyaa hojjettu dhageeffadhu. ajandaa godhuun isin qushaasha. Kanaaf baga isin hin jette ani akka kiyyaatti. Dhageeffadha. Muniir. Mee takka Guddaa dabaree isin naa isinuu kenna. mucaa xiqqoo takka kushinaa arabaa Naa keessa hojjettu takka. ajandaa godhuunu Abboo maamee qushaasha ajandaa isin. kana Abboo namoota iyyuu kana miyuutii goosiis poolisii. Caalaa osoo nurraa turee dhaabbadhu. Tokkoffaa irratti Muniirii fi Sabboona gaafii na gaafate. Tokkoffaa ilmi gaafa layyiitii yoo waraabee ilma keessani maaliif na waraabe? Maa na waraabe? Naa deebisaa. Afarsuu mee takka dabaree naa kenna. Dhaggeeffadhu.